Oke. Aye. Abbaan fedhe istiidiyoon fedhu haa jalqabu fedhu zammaanuutti jalqaba itti nu fuftanii san boodarra nu sodanii aan dhumarratti kaniin seenaa kanarratti. Maal? Taptaap godhanii toofii qabu jira. Niitoorkii qabu jira please taap taap. Ni mul'ata. Qabamte. Zammaanuu mee qabu. Koy zammaanuu qabu jira koy. Niitoorkii tee tolchi. Guyyaa gaarii rabbi nama hin qabin. Ammoo Amma itti fufeeyya. Dijiitee ati ergo bartii lumateeti. diliitan teeti darastichana. Baga maal si nagaati. Akkuma jimarra ciisaan olin meeftee garaa namni dalgatuuf kan. Aboo darasticha hulaa namaa jalaa dadhabne. Goflola. Eeyyatti. Biddeenat masoobii sadii biddeena masoobii afur quufte tirii si nyaachifne si quubsine. Dhuftee harangee keessa harangee bakka quufaa tana keessa dhuftee quuftee nyaatte. Abaan hin banin nuti warri jimmaa bar sababa nuti dhufne as keessatti isin qaraanuu fi nagaan bobbaaltanii galtanii jecha qamaatanii yaatan kana wooma ibiin deemtan isin fakkaata diiniif biyyaa baaneer jageessichi yaa masoobii shilingii biddeenaati quuftee lakki masoobii ati samii gubbaan nu deemu jira. Usbo masoobii tam shilingii sirraa himatan yaate riiraan sirraa hubaati yoom takkaa saabuun hambitadhu naan jette asitti nama sadi garuu jira ittiin ede bulee argee tana. Shilingii sirraa baa. Handoodeen fadhaa handoodeen malee huccuu uffatu jettee lagara. Eenyu? Aboo siimi halaga tarafatti handoodee buqqisee akka dhagaa gubbatti huccuu cuf godhu. Kaayyoof akkas godhanne boo diiniif baane nuti warri jimmaa bar buna nuti achi yoo misnuun bar akkas qamaatanii jimaan san isin irraa hubatteema. Diliif baane nuti. Nuyire warri diliibe. Diliif baane. Si nyaachisa. Eega biddeena ganama subii faatuma jaartiin osoo fatara naan kan dura siin qallitu. Boo qaariyaan hubaasaa jennee dhufnaan nuti biifuu qaariyaan nuun hin jennee si beekati. Gizee nuti wal dhabnee walitti harree dhuftee namatti dubbattaatis. Sa'a namni jaarsaaf jaartee walitti dubbatu malee nyaata nama hin gaafattan. Sa'a namni aara qabu. Yaa'iin teessa yeroo qabdi. Oofaa mataan kan qabne hidhattan yaalli mitidhi. Yaa'i. Ummata yaa'i. Eegumaati dhufte yaa'iin jillitu. Inumaatu bibiraa feetaawati. Warra Ibro Ammadiin qaban gaariyaadha. Nama teessifattanii jiru. Nuti bar bunni nuti asii oomishu asii biyya alatti ergama. Aboo darasaa kuma sadii. Jimma maaltu qaba? Waacuu tana shee zaburii biti teessaa jiru. Asii kuma ija teessaa hin jirru asii. Machaaraadhaan. Galamsoo waacuu. Jimma maaltu qaba? Jimma biyya mootii. Biyya mootii jimma. Nuti warri jimmaa bar ni boonnaa bar warri jimmaa. Ifiin boonnaa. Warri harangee hoo gaafatta seenaa hundee jalarraa kaasii haga gubbatti jaarraa abbaa gadarraan jiraanu malee ha duniyaa dhiisee qabsoo qabdan. Goota kan qabdan nuti abbaa jibaarra mootii keenya hacaaluu deengaddatu sanuu kanneen. Aboo jaarraa abbaa gadaa eleboo qiltuu hundeerraa kaasi meeyirarraan kaasi. Goota tabaati. Himeetiin fixaa goota. Nuti jimma bakkaa'ee fixaa. Warra makka mana jaareera. Warra asii makka mana jaaree. Abbaa jibaarisee jaanii kun ofarajjiin deetee ilaalu jirti. Koya mee zammaanoo maali ati wanni si lolchiisu istiidiyooti yoo mee yaadni keessa maali wanni si wal lolchiisu jiru kun maali. Ganda kiyyaan falmachuu jira. Ganda kiyyaan falmachuu. Ganda kiyya maatu inni ganda kiyya maatu kwa. Ati maali? Koy sabni kee maali ati? Maali sabni kee? Oromoo. Islam. Sakam. Saba kee boo sabni kee maali? Wanni dha. Gaafanne. Oromoo dha. Ati yoo? Oromoo. Saba Oromoo naqataayisee kela Oromoo. Ati Oromoo jimmaati. Ati Oromoo harargeeti. Gizee namni biraa isin tuqee
Waluu qabdan malee isin gisee wal nyaattan ka'alaa maal isiniin haa jiru. Qoya. Dhuga. Mee isiniyaa kan ammaan tana naannoo tana isin rabbi biratti filattaniiti naannoo tana qubatte ati yaa rabbi harargee na godhi jettee gara haadhaa keessatti himatte ati hojjimma yaa rabbi na godhi jettee himatte gara haadhaa keessatti ni himattanii isin lamaanuu. Maali duuba wanni ati ganda keetiif wal loltanii biyya namaa baqattummaa keessa wal fixxanii achi deemtan ajandaa tiktook gubbaa dhuftan ajandaa arrabuma keessan daddabne bikka amma namni gurguddaan jirutti teessanii ol arrabtan maali dila kana hunda rakkinni isin irra ga'e hay yoo wal taatanii tokko taatanii waan tokko dalaydanii dalagatanii biyya jijjiiratan hiriyaan teessan dalagattee biyya jijjiiru jirti maali isin wanni asirraa wal nyaataa oltan ifiifuun utuu haga kana amma dafaatee afoonaa illaa waliin jaa dhiifama wal gaafadhaa hay. Dura ini anan jo. Bo Jain, kam tira gudda isin lamaan keessa? Isaan irra gudda. Jain studio yoo tira guddaa taate. Akkam jeeta? Isaan irra guddaadha jee. Yaa inni baana kan. Umri yoo taate ana. Umriin sii mi aya nama irratti qaatu dhiifama jaan. Studio ti dhiifama gaafadhu. Amata. Studio ti dhiifama gaafadhu. Ebeef durana rabdeemi. Ifiif dura si arrabse ayyee zammaanu gaafadhu. Nuti ilmaan abbaa tokkooti. Anumaatu jaani dhiise anumaa jaani ebeef durana rabsu isumaan irra guddaadha. Dhiiba moo shayitaanaan dhufe niin butame. Dhiifama yeenis lubbuu teenya jala gorreetii wal dhabne. Dhiifama Harargee fi Jimma Arsii Wallagga hundi ilmaan Oromoo ilmaan abbaa tokkooti. Nuti wal nyaachuun nurraan bareedu. Nuti saba biraatu hammannee wal jijjiirannaa nuti wal jaalannee tokko taanee akka qaama tokkotti wal jijjiirachuu qabnu. Mee natti asii qe'aa buleessa kiyya nama marame gurbaa Jimma. Ana gurbaa Harargee kan. Mee ajji. Adawii gara. Hooyyaa taliina kiyya. Taliina kiyya. Kootti yaa mirqaanaa kiyya. Mirqaanaa. Thank you. Akkamii agartan galatoomaa akkamii agartan warri manaa.